Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuudhee kabajamtoota daawwattoota Ashaan bakka jirtu. Akkam jirtan? Nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya, har'a akkatti maatii guutuudhaan dachaaree dhufnee jirra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a egaa akkuma argaa jirtan kana guyyaan har'aa guyyaa Iid al-Fitr, Iid al-Adahaati yookiin immoo guyyaa Iida Hajjiiti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma argaa jirtan kana maatii wajjin akkuma argaa jirtan kana egaa alhamdulillahi rabbil alamin isin wajjin dachaanii dhufnee jirra. Egaa baga isiniin gahe, baga gammaddan, baga har'a geessan, baga guyyaa gammachuu fi guyyaa milkii, guyyaa Rabbiin du'aayii kadhatanii namarraa ol fuudhu kana geessan, guyyaa Rabbiin nama araaramu baga geessan. Guyyaa araaramaati guyyaan har'aa, guyyaa mootu shukrii Rabbii ofiitti godhanii. Guyyaan hunduu guyyaa shukrii Rabbii ofii, Rabbii hundaa, Rabbii ofii yeroo maraa guyyaa shukrii Rabbiitiin hin dagatanii. Haa ta'u, keessatti mootu alhamdulillahi waggaan nu gahee, fayyaa nu kennee, alhamdulillahi maatii guutuun akkatti deebinee dhufuu kennaaf ani guddaa gammachuu guddatu natti dhagahama. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, baay'ee dasna jedhee jira ayyaanni har'aa. Ayyaana har'aa boodan immootu kun amma sa'aatii akka laalle dafa na dafa cham. Sa'a 9. Sa'a 9f ruubidha, sa'a 10f ruubidha amma sa'a 10f ruubidha. Sa'aatii kanatti walitti dachaaneerra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, haga ammaa egaa fantaziyyaa ollaa dubbisuu, akkuma ganama waliin jenne mootu nama biraa ollaa deemnee gargaaruu, dubbisuu, zihaarurra turre. Amma immoo dachaanee maatii wajjin akkuma dheengadda isiniin beellame akkasuma mire deebi'ee dhufeera. Kun kabajamtoota daawwattoota keenya, warroonni maamila keenya taatan kottaa asiin kenneettoo dhugaa, kottaa asiin Mirindaa dhugaa, warri barbaadan Sprite, yoo barbaadan daabboo, yoo barbaadan gabatii kafe barbaadan nyaachaa, iftaa ofirraa jecha, alhamdulillah jecha maatii keessan wajjin akka dabarsitaniif nu waliin akka dabarsan abdii guddaa isinirraa qaba. Egaa dheeressa na fakkaate, maaliif namni gaafa gammade beektaa carraa si kennu. Har asii maammee carraa naa kenni jedha. Haati maammee carraa naa kenni jette. Dursa haadha maammeetti kennee, carraa maammiyyeetti aansee, itti aansee asli hikmatti aansee, hikmarraan Firdoosa, Firdoosa irraan immootu nama haaraya Nasriddin, Nasraddiin Sulxaan jedhama. Egaa ka hangafa kennati. Egaa mucaan hangafa kennaa yoo hagana ga'e kenna immootu gaa amma jalaan ol kikkulee argitan. Egaa kana fakkaata, alhamdulillahi rabbil alamin. Shanee namni isin agartan kun shanee nama muraasa. Osoo shanee warra keenyaa guutuu qabannee dhiyaanne, akkuma isin argitan kana manni illee hin danda'u. Sargii muluudha, cidha guutuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, warri beektan ni beektanii, egaa warri hin beekne illee maa bartaniif jechaaf keessa bahee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, maatii keessan guutuu wajjin, haadha abbaa keessan wajjin, ka jaalattan wajjin, hunda keessan wajjin akka deebitaniitiin waggaa kana inshallah abdii Rabbi, abdii Rabbi, abdii tokkicha wajjin maatii keessan wajjin kabajan abdii guddaan qaba. Ammaan haati maamillee gaafii dhiyeessaa jirti. Maammadillee asii gaafii dhiyeessaa jira. Maammadii fi haadha maammeetiif carraa kennee raawwadhee deebi'ee isinitti deebi'an. Hayyee daawwattoota keenya, nu hunduyyuu gammachuurra jirra. Kadiirillee gammachuu kanarraan ka'e haasa'ee carraa yoo nutti kennuu didaa jira. Hayyee daawwattoota keenyaa, nuti baga isiniin ga'e jedha. Duraan dursee gizee hedduullee deddeebi'ee isiniin jedhe hin dhumatu jechuudha. Warroonni akka obboleeyyanii, akka firaa caala walitti aannee wal jaalannu, gara keessatti warroonni baga isiniin ga'e, baga isiniin ga'e jettanii ergaa irraa ergaa jirtan baay'eetu jira. Garuu immoo akkasitti tokko tokko isinii deebisuu hin danda'u waan ta'eef asumaan baga itti isiniin ga'e isiniin jenna. Hundi keessan asumaan isiniin jenna kaa'ee. Baga isiniin ga'e isiniin jenna. Gara keessatti illee inshallah aga dandeenye deebisuuf hin koraa isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa, asumaan Rayyaan illee ani qofti maa keessaa hafa maatii kana keessaa jedhee dura hin rafee, amma ka'ee jira. Isallee isinii fidee dhufa, warra rafee hojii turaa gasanii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, haati maammee yoo akkan isiniin jette, asiin immootu maammii illeen immootu salaam isiniin jedhee baga isiniin ga'e isiniin jechuuf deema. Carraan gara maammeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga itti isiniin ga'e. Baga geenne, baga geessan jedhi. Baga geenne, baga itti waliin nu ga'e. Warra baranaa ka bara eegale Rabbi nu naa jedhu jettaani. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, mee maal jettaa, mee dhaamsa isaanii maal isaanii qabda guyyaa har'aa, guyyaa ayyaana kana? Ayyee. Ayyee, Rayyaan illee dhufee jira. Rayyaan hayyee daawwattoota Haa jedhi. Hayyee daawwattoota. Haay, keessumaa kabajaa Rayyaan Kadiir dhufee jira. Dura irra rafee amma ka'ee kun haala kanaan viidiyoo seenee jira. Asumaan inni illee hayyee hayyee daawwattoota keenya. Maal Jettu? jechaa jira kun? Jettu? Maal Hayyee kottu? bakka hundumaaf kottu. Kottu kottu, iddoo taasifamna. Kottu. Nasruu salaamu alaikum jedhiiti. Daawwattoota keenya yaadee yoo qabaatte baga ittiin ga'e nama jettuun illee yoo qabaatte jedhi. Egaa maamni fitan jira. Kan fitanne carraa jeeqeera dhiifa. Kineto, biddeen, kookaa, Waan hundaa waan hundaa jedhi. Hunda. Boliinoo, Waan hunda. qaawwanni jiru hin jiru. Waliin ilaallu, waliin fataa jennu, isiniin jedha. Maa hayyee hayyee ishee daawwattoota. Hayyee. Argaa argaa. Fayyadee fayyad. Hayyee Nasruu dubbis daawwattoota kennan. Aadaa hikma. Yaada Mee salaama jedhiin warra keessanillee bakka buutee dhuftee irra gaa ollaa keenyatillee egaa warra bakka buutee dhuftee mee salaama jedhi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga kennee baguma waliin jenne. Maasha Allah maasha Allah waga kennee waga isinillee hin gahe jechaa jirti. Haadha hikmallee abbaa hikmallee hangafa bakka buutee dhuftee egaa firdoosan otoo maal jettan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga isiniin gahe baga ittiin geenne. Baga isiniin gahe baga itti geenne jechaa jirti. Egaa mee kabajamtoota daawwattoota keenya keessaa warroota keessan nuti dubbisan keessaa warri ati beektu warri ati salaama jettuun jira mee natti himi. Mee nu beekta daawwattoota keenya keessaa warra karaa himuutiin hojii haasa'e. Eenyu beekta? Wasaappii himu. Amma firii baamanii maasha Allah aleek. Nama Nama nama. biraa. Ta'uu taasise gaafattee bootu intalatii fakkaatu sun jettu sun eenyuun? Misra. Misira maasha Allah ishee. Ta'uu biraa hoo ishee. Nu beektu akka? Amna hoo. Egaa namoota lama namoota ofii ofiitti keessan beektu Nama isinillee isin salaama dubbisanii jettee yeroo baay'ee achi dubbata maqaan irratti asumaan ammoo firii faamilii obboleetti ennaa ta'a akka obboleetti ennatti nu walitti dhiyaannuun baga isiin ga'e isiin jenna habiibtii galbii kun firdoos illee maqaa sidhaa jirti. Misraan immoo galtee biyya jirti yeroo kana yeroo gabaabaa keessatti galtee jirti yoo ka wallahi seentina laal taate illee baga isiin ga'e maatii ga'e isiin jedha warroonni hafan hundi keessanuyyuu baga isiin ga'e isiin jedha hunda keessanuu isin jaaladha isin kabaja kallattiimaan carraan kan Nasruuti Nasru yaada kee yoo nama itti baga itti ga'e jettullee qabaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga ittiin nu ga'e bakka ittiin ga'e isiniin jenna. Ayyee bakka. Egaa Nasraddiin illee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota daawwattoota keenyaa isiniin jedhee jira. Nasraddiin immootu hin saalfatee na fakkaate malee nama ittiin haa jedhee hin dhabu. Mee handiifama naa godhi itti carraa si deebisee jechuudha. Osoo maqaan dha'iin qubee takka bichaa maqaa dha'iiti. Yoo kana dhoositu illee jiraate jechuudha. Egaa abbeeraa ofiin saalfatanii bire. Mee namaan hin beekne nama eenyumtuu bakka dhuunfaan individually hiriyaa dhiiraas ta'uu danda'a hiriyaa durbaas ta'uu danda'a nama carraa sii kennee ati baga itti si ga'ee jiru yoo jiraate qubee tokko maqaa dha'iiti. Baga si ga'e jedhi yoo jiraate. Kiyyaa garuu wanti jira. Dubaay jira. Ayyee baga itti isiniin ga'e baga itti isiin ga'e jedha. Mucaan tokko Dubaay jira. Ayyee mucaa Dubaay jiru hiriyaa Dubaay jiru wayii qaba. Mucaan sunillee mootu chaanaalii kana arguu danda'a arguu dhiisuu danda'a. Yoo chaanaalii kana ka agartu taate asumaan Nasraddiin Sultaan assalaamu alaikum baga ittiin si gahee Idil Mubaarik isin jedhee jira. Isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya iidiin keenya har'aa kana fakkaata baay'ee isin jaalannaa wallaahi baay'ee isin kabajna. Isin irratti ga'e taa'u kiyya balleessaa qaba. Uumaa balleessa kanarra itti siitee leelteetti maal Kanarra warra irratti aanantu jira. Isin irra warra irratti aanantu jira waan ta'eef itti aanee ishee. Akkasi ayyee ayyee carraa si kennee itti aanuu dandeessa anumallee jala si qadhuse. Jala si qatuun gaariidha na fakkaata. Akkasi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbiin kan nagaan itti nuun ga'e rabbi nagaan itti nu haa deebisu ammallee jenna. Hayyee daawwattoota keenya du'aa nu gootan. Wallahi ani waan birallee sun ta'in du'aa dheertuu biraatii miti alhamdulillahi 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 rabbil alamin rabbiin ammallee shanee guutuun akkanumatti nutti nu haa gahu haadhaaf abbaa keenya wajjin umrii nu dheeressee isaanillee rabbiin nama waggaa guutuutti deebi'u rabbi nu haa taasisu haadhaaf abbaa keenya kan nu biraa deeman immoo obboleeyyan keenya kan nu biraa deeman illee immootu rabbi caffee jannata isaan haa kaa'u jannatal firdausi rabbi isaan haa kaa'u aboo wallaahi baaburrayyaan jannata jannatul firdausiin keessa rabbi isaan haa kaa'u isaan hin jenna isaan hin jenna haadhaaf abbaa keenya kan jiran immootu gargaarsa rabbi keessa nama jiraatu rabbi isaan haa taasisu nama haadhaaf abbaa ofii immootu jazaa haadhaaf abbaa ofii qaban du'aa isaanirraa argatu rabbi nu haa taasisu nama immootu bismillaahi hajjii haramal amiin hin beetii san dhaabatee allahumma labbeek allahumma labbeek allahumma labbeek jedhu rabbi nu haa taasisu. Bismillaahi mootu ta'an dagadhe rabbitti nu haa guutu. Rabbana atinaa fi duniyaa hasanata wa fil aakhirati hasanata wa qinaa azaabannaar. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali sayyidina mawlana Muhammadin. Salli wa sallim wa barik alayhi. Hayyee daawwattoota keenyaa ayyaanni har'a bichaa miti itti fufaa. Asha. Qophiin keenyallee kana bichaa miti itti fufaa aga viidiyoo biraatti walitti deemnu. Egaa alarraa nu bilbilaa jiranii ruma keenya maamilaadha. Aloo. Salaamu alaikum. Injifinaa. Viidiyoo hojjetaa jirra baga ittiin si ga'e warra jedhu yoo taate asumaanuu baga ittiin si ga'e. Ayyee halfiyaa nuhi viidiyoo hojjetaa jiru bilbiltee asumaan hordoftoota keenyaan baga ittiin si ga'e jedhiin kaanullee qaamii walumaanuu baga ittiin nu ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Aashaa Inda Kadir Yusuf baga isin ga'e isin jedha. Egaa amma halfiyaa atillee walumaanuu baga ittiin nu gahe wallaahi si kabajna. Kunoo affeerami asumarratti ilaaltee affeeramta. Inni dhageeffatta sagalee kee booda viidiyoo keessatti. Hayyee wallahi galatooma rabbiin isin haa gargaaru dhiifama inshallah akkasuma kabajamtoota teennallee ani Eessarraa bilbiltee amma eessa jirta mee hordoftoota keenyaa himi? Ani bakkeen baay'ee isin dubbisaa jiru Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii. Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadirraayi? Aywa. Maashaallah maashaallah nama mootu akkasii argitee beeyti rasuulaa qabateetiin mootu akkanatti shukrii godhu rabbi si haa taasisu nama waggaa dhufu mootu itti deebi'u rabbi si haa taasisu. Walumaanuu inshallah rabbiin isinillee fidee wal nu argisiise walumaanuu nu haa argisiisu walumaan nu haa argisiisu qabee inshallah. Aamin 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 walumaanuu nama wajjin dhaabatu rabbi nu haa taasisu jazaakumullahu khayra. Isinillee akkasuma galatooma rabbiin isin haa ta'u nu jaallattan. Aamin aamin. Akkasii waan na keessa weessisanii. Ayyee ayyee isinillee.